ganja dinna madare guya takas gamadare anu si bankula jiru ke madare madan ke kankoti muchako anu si fanguta dumake numna si chale nan chalu chabatu simbasa gumake yakasi danke tibochu ufena tusaka chufake boku gad kaba ina demtu kabenol si kasa kufake. Nagaan keenya kabajaa fi jaalalaa bakka jirtanitti sinaa dhaqqabu kabajamtoota daawwattoota televizyiinii mo'aa kun qophii keenya qophii tumsa mo'aatii. Qophii tumsa mo'aatiin ammoo maatii tokkoof yookaan nama tokkoof torbanitti al tokko akkanaan yerootti dhaqqabnuufidha. Isin daawwattootni keenya karaa saatalaayitiis kan hordoftan, karaa miidiyaalee hawaasaas kan nu daawwataatii jirtan, biyya keessaaf biyya alaa taatanii namooti as dhufan rakkoo keessa darban waan isaan mudate waan irra jiraniif waan isaan barbaachisu iftoominaan kan itti dubbatanidha. Isin immoo maallaqa xiqqaa maallaqa guddaa osoo hin jedhin waan dandeessaniin kan irratti isaaniin tumsitanidha jechuudha. Egaan har'as hojjetaa wangeelaa tokko yeroo dheeraadhaa fi dhukkuba garaagaraatiin nama dararamaa jiranidha. Waggoota lakkoofsanii jiru. Guutummaa guutuutti immoo kan fayyan wallaansa gaa yoo gara biyya alaa deeman waan jedhamanii fi as gara qophii kanaa dhufuun rakkoo keessa jiran himachuuf dirqamanii jiru jechuudha. Waan dandeessan godhaa bira dhaabbadhaa. Qophicha immoo daawwadhaa isiniin jennaa haga dhumaatti nu faana ta'a. Madan ke kankoti muchako anu si fanguta dumake numna si chale nan chalu chabatu simbasa gumake yakasi danke tibochu ufena tusaka chufake boku gad kaba ina demtu kabenol si kasa kufake. Egaa baga nagaan dhuftanii anaa dhufu isiniin jenna dursarra. Baga nagaan nuti. Mee wal baraa daawwattoota nagaa gaafadhaa wal baraa eenyu jedhamtu eessarraa dhuftan? Daawwattoota keenyaan akkam jirtu nagaa keessaniitiin jechuun jaalladha. Ani maqaan koo hojjetaa wangeelaa ayyaana walii kan jedhama. Laftiin dhufee naannoo Shaggarsiitii naannoo Wadattee naannoo jedhamtudha. Hojiin koo immoo akka beekamu hojjetaa wangeelaati. Waggaa meeqa tajaajiltan walii gala? Muudamaa ta'ee wangeelaa jechuun koo bara 2011 fulbaana gaafa 20 kan muudame. Hamma har'aatti waldachuma keessatti immoo tajaajila wangeelaa ta'ee hojjetaa jira. Naannoo amma gara waggaa 7 ta'eera. Erga yeroo guutuu laattaniidha malee isa duras tajaajilama turtan? Isa duras tajaajilaan ture garuu yeroo guutuu kennuun koo bara 2008dha garuu ilaalcharran ture. Muudamaa ta'ee beekamtii fudhachuun koo immoo bara 2011dha. Naannoo waggaa 10 tajaajileera. Muudamaa ta'ee hojjetaa wangeelaa ta'ee jechuudha. Maatii qabdu ijoollee qabdu? Maatii qaba, gaa'ela qaba. Ijoollee 2 qaba, ijoollee dhiiraa tokko, ijoollee dubaraa tokko qaba. Egaa haa ta'u mee wangeelaawii yookaan hojjetaa wangeelaa ayyaanaa maaltu mudate maal taatanii akkamittiin sadarkaa kanarra gahuu dandeessan kan jedhu mee sirriitti daawwattoota keenyaaf ibsa. Ani waggoota 1 torbee 2 kan amma ciisee jiru. Dhukkubi kun gaafa na qabu naannoo dugda koo kanarraa na waraanuu jalqabe. Dugda koo irraa na waraanuu gaafa jalqabu isa booddee utuma na waraanuu akkuma waan biraatti fudhanneen kana booddee naannoo gara bitaa kana naannoo kana keessa akkana waraanuu jalqabe. Achi naannoo miidhamuu moo'itee gaafanii namoota ogeessota biratti ilaalamu naannoon sun rakkoo qabaa akka ilaalamtu naan jedhame. Yaala gahaa argachuu qabda kan naan jedhamu gaafa naan jedhamu torbee sana keessa mana yaalaa hospitaalaa Diimaa Iddoodhamu naannoo Sabbataa jiru irratti gaafa naqee ilaalamu wanti sun bakkoorraa bishaanota akka jiran manni yaalaa altiraasawundii na kaasee gaafa na ilaalu bishaan qaba naan jedhanii achirraan darbee immoo ammas yaalii kan biraa siiti iskaanii ka'uu qabda siiti iskaanii ta'an eksiree ka'uu qabda naan jedhanii gara hospitaala biraatti na dabarsanii achi dhaqeen eksiree ka'ee
achi gaafa X-ray jedhu mirmaraa kana keessatti maaltu ta'ee gaafa yaalamu gara TVdhaa dhukkubi kee qorichaan badanaan jedhan. Qorichaan badanaan jedhanii gaafan qoricha fudhachuu jalqabu qoricha 7-5 gaafan fudhadhu naannoon kuni paartiin jalqabaa dhukkuba irratti mul'ate gara baay'ee ta'uudhaan fuulli koo gara bitaa kun jijjiiramuudhaan keezii rakkoo guddaa keessa gaafan galu ammas indaganaa dhaqee mana yaalaatti lafan qoricha fudhadhu dhaqee haasofsiisee ammas mirmaraan biraa haa ta'u naan jedhan. Mirmaraan biraa haa ta'u gaafa naan jedhanii mirmaraa sana keessatti dhaqee achittis yaalameen indaganaa immoo hospitaala biraattis gaafa isaan na ergan dhaqeen siitiskaanii ka'ee galgala gaafa sanaa maaltu ta'e gara hospitaala jalqabaatti na deebisanii waraabbina gaggeeffamu malee rakkoo sanaan hin badu naan jedhanii gara waraabbiittan deebi'e. Bishaan isa dugda keessaa jechuudha. Isa garaa keessaa sun barra. Achi gaafa nagee jedhu alana immoo maaltu ta'e akka ittiin waraabuu hin dandeenyu gara siitiskaanii ka'uutti na erganii. Ammas na deebisanii siitiskaanii gaafa nagee ka'u siitiskaanii guyyaa tokkotti dafee hin ba'u guyyaa 2-3 nama gaafata. Gaafa siitiskaanii rizaaltiin dhufu sadarkaa gadheetti jijjiirameera sadarkaa du'aa gara nama miidhuutti jijjiirameera. Rizaaltii ilaalanii nu waraabuu hin dandeenyu. Namni kun turtii guyyaa 3 gidduutti lubbuun isaa hin darbaa. Kanaaf iyyuu fi keenya waan gochuu hin dandeenyu hin qabnu jedhanii gara hospitaala biraatti riiverii na godhan. Hospitaala biraa gaafa riiverii ta'ee jedhu innis hin danda'amu. Waa'ee isaatii falli jiru hin jiru. Kanaaf iyyuu wanti godhamu hin jiru jedhan. Kana gidduutti deebii manatti galee ammas deebi'ee gara kamitti dhufee bishaanichi guddataa deemee an sadarkaa lubbuudhaan darbuutti hin gahe. Achi booddee ammas namni ta'e tokko jira. Namni sun haala naa mijeessee namoota tokko naa dubbisee dhiigi sun sadarkaa na keessaa waraabamuutti akka gahu taasifame. Torbee tokkoof hospitaala Diimaatti tuubboo asiin gashanii amma guyyaa 7 dafinoo galeen dafinoo tuubboon na keessaa ba'e jechuudha. Dhiigi guyyaa 7 na keessaa waraabame. Achi gaafan ka'u deebii gaafan galu wantooti sun siitiskaaniidhaan gaafa laalanii gara kaansariitti geeddarameera. Achi siitiskaaniidhaan gaafa laalamee mirmaraan ta'u gara kaansariitti waan jijjiiramee fi dhukkuba kanarraa gara qoricha biraatti darbu kanaan jedhee ammas immoo riiverii gara Xuqur Ambassaatti naa barreessan. Riiveriin gara Xuqur Ambassaatti naa barreeffamee jedhu achi gaafan ga'eedhu ammas mirmaraa garaagaraa godhanii indooskooppii gara na kaasanii siitiskaanii na kaasanii waan dhumaa godhanii isa kana gidduutti sadarkaan irra jiru sadarkaa baay'ee sodaachisaadha. Baay'ee dubbachuu hin danda'u, nyaachuu hin danda'u, waa gochuu hin danda'u sadarkaa ulfaataadha. Kana keessa darbeen gaafan yaalaa itti dhuftu maalaan jedhanii keemootiraappii jalqabuu qabdan naan jedhan. Xuqur Ambassaa irratti jechuudha. Haalotiin kee jiru kana keessatti darbarte egaa haalota baay'ee ulfaatoo yaaddessoo akka maatiittis akka waldaattis akka uummataattis haalota baay'ee yaaddessoodhaa fi akka koottis baay'ee yaaddessoo turanii. Haa ta'u kana gidduutti keemootiraappii jalqabuu qabdan naan jedhanii achi deebi'een gara keemootiraappii fudhachuutti deebi'e. Qorichicha marsaa 6 fudhadhe. Marsaa 6 keessatti si'aa deddeebi'ee gaafa naqee fudhadhu hamma dhukkuba sanatti fayyutti nyaachuu hin danda'u. San nyaadhu immoo waanuma afaan kaadhu immoo na keessa taa'uu hin danda'u. Baay'ee ulfaataa baay'ee sodaachisaa keessan ture. Haalichi bifa ittiin namaa ibsitu hin qabdu. Haalli keessa ture bifa ittiin namaa ibsamu hin qabu. Egaa Waaqayyo matuu lubbuu koo akka inni dabarre godhee jireenya koo kana amma irraatti eegi malee wantoota keessa darbanii guyyaa irraa ga'an hin turre. Baay'ee ulfaataadha. Qoricha sana gaafa fayyadamtu wantoota itti nyaattu wantoota
waan sana tasgabbeessuu danda'an ta'uu qabaa. Isa nyaachuu baattee innaan wantoota garaa keessa jiru hin baasaa. Jireenya kee ol si deebisaa balaqqamsiisaadha. Utuun kanaan jedhu ji'a 5 gidduutti qaamolee koo keessa jiranii wantooti seelii nama damdamachisuu danda'an hundi isaanii na keessaa dadhabanii sadarkaa dhiigina keessaa dhibee ammas immoo daganaa gara du'aatti deemuutti na deebise. Achi booddee manni yaalaa gaafan keemooteraappii 5ffaa fudhachuu dhaqu yoo dhiiga fudhatte malee itti fufuu hin dandeessu naan jedhani. Dhiiga fudhachuudhaaf immoo jalqaba keema kana fudhattee itti deebitee dhiiga fudhattanii isa gidduutti carraan sun naan danda'amne mijannee ani hojjetaa wangeelaatii waanuma uummatitti na bukkee dhaabatu nan dhaqee yaalamaa tiraanspoortii uummata na gargaara. Yaalima sanayyuu immoo waan tokko tokko nan yaalama malee wanti naan qabu isaan immoo kaffaltii wayii nagaa barbaadan natti fakkaata. Qotu qoricha naa dhiiga naan kennin na gashan. Gaafan galee jiru amma mana galee ol ka'us gad ba'us taa'us itti kaafna dadhabee sadarkaa gara biraattiin dhufe jechuudha. Kana keessatti darbee egaa tuma jedhee kana yaalamaa jiru keemooteraappii 6ffaa fixee gaafan keemooteraappii 6ffaa fixuu mirmaraa siitis kaanii ka'ee hundumaa xumuree gaafan guyyoota beellama kooti dhaqu yaaliin kee amma irra jirtu inni kun kanaan gaadha jechuu hin dandeenyu. Nuyi keessiin tokko booddee jiraachuu hin danda'a. Darbee immoo cheekaappii biyya alaatti yoo ergame baate booddeetti rakkoon biraa ka'ee si miidhuu waan danda'uu fi amma immoo gara biyya alaatti dhimmi kee akka deemuu fi naan jedhanii na haasofsiisanii achi booddeen akkamittiidha dhimmichi bifa kamiin immoo deemaa jedhanii doktara koo wajjin gaafa haasa'u qarsiinsaa gatii ol kaadhaan akka deemu. Meeqadha? Gara amma 100,000tti na gaafataa si deemuu danda'a naan jedhani. Egaa akkaataan gatii isaanii akkaataa hospitaalaati. Kan itti ala deemtan jechuudha moo kun wallaansa guutuu kan itti argattan? Kan wallaansaati kun. Itti wallaanamuudhaaf dhiigichumti cheekaappiin sun malee irratti hin deemu miti. Kan wallaanaati kun wallaansaati. Kanarratti egaa ani ofii kooti humna hin qabu. Sa'aatii kanatti dhiiga kana naamunaa kana bakka nan ergadhee isinitti himachuu hin danda'u. Ani natti ulfaata. Jedheen waa'ee hojii koo kana ibsuun itti taane anan natti ulfaata garuu maatii wajjin mari'adheen maree kanarra dhaabadheenii isinitti himaa guyyaa ji'a tokkoof beellama naa kennan. Ji'a tokkoof beellama naa kennanii galeenii gogaa maatiin koo abbaan koo baate koos waldaa kiristaanaati waan ta'eef galee waldoota paasterii koo mari'isiise. Paasteriin koo immoo kallattii ittiin na gargaaruu danda'u tokko tokko kallattii na qabsiise. Kallattii ittiin ani gargaaramu qaamolee tokko tokko akka naa barreeffamu namooti garaagaraas tumsa akkanaa godhanii ivenii gara qaama kanaallee dhufe akkanii isin wajji isin dubbisuusii fi illee haala naa mijeessanii kanaaf paasterii koo wajjin gaafa mari'adhu rakkoon qabu amma murteessinu xalee tokko tokko barreessina. Qaamolee tokko tokko immoo hin dubbifnaa deeggarsa akkasii ta'uu oona jechuudhaani amma kanatti deemee jechuudha. Ji'i tokko sun yeroon jedhamee dhumeera moo ganaafata? Dhumeera amma immoo birriin sana waan hin dhabeefi irra darbeen beellama biraa eeggataa jira. Baay'ee gaariidha. Egaa namooti baay'een nu hordofu waan ta'eef amma isiniif ulfaata wanti kun yookaan anatti ulfaata ta'uu mala malee namoota baay'eef immoo maallaqni 100,000 jechuun har'a hagas mara ta'uu dhiisuu danda'a. Namoonni yaada qajeelaa qaban, sammuu qulqulluu qaban, fayyuu namaatti gammaduu namaatti gammadan hedduutu nu daawwata. Isin tumsuu, isin deeggaruu, wallaanamtuun fayyitu jennee abdanna amanna. Eenyu ture isin jiraachisaa mee waa yaada warraa keessanii ijoollee keessanii sunutti maatii mana keessaa isin tumsuu jiraachuma sanayyuu maaliin jiraattu maallaqi hojjetaan wangeelaa argatu akkuma ittan beekamaadha waan ta'eef. Ati warraa koo
Natsannet Qanaa jedhamti. Mucaan koo hangafaa Dhaadannoo Ayyaanaa jedhamti. Mucaan koo lammaffaa Injifannoo Ayyaanaa jedhama. Haala ta'uun ittiin jiraadhu erga gaafanii mana qorichaa jalqabeetii kaasee baay'ee qallabaa waldaadhaa argadhu osoo hin taane Waaqayyoo namootuma naa dammaqse. Namootuma even geggeessitoota waldaa keenyaa amantoota tajaajiltoota na beekan waldoota naannoo irraa kallattii garaagaraatiin isaan tajaajile isaan na beekan namoota akkas akkasiitu na bukkee dhaabata. Malee chaalenjota turan kan hundumaa isaayyuu Waaqayyo immoo chaalenjii guddaa akka jiru kama qopheessee kallattii ittiin na gargaaramu immoo Waaqayyo qopheessee namootatu na bukkee dhaabatee na tumsa. Amantoota keenya ofirraa kutanii maatii isaanii irraa qallaba isaanii jireenya isaa irraa kutanii na bukkee dhaabatu. As keessatti wantootni fayyadamu baay'een isaanii wantoota ciccimaadhaa. Isa kana gidduutti illee ofii isaaniitiin na gaafatanii na tumsu. Amantoota keenya na tumsa. Tajaajiltoota garaagaraa na tumsa. Namooti na beekan namooti gooftaa beekanii namooti gooftaa hin beeknes kallattii garaagaraatiin na bukkee dhaabatu. Kana keessatti immoo ati warraa koo hojiin qabdu garuu dadhabbii amma kanaa baattee ijoollee guddisaa anaanis kan na tumse mana keessatti kan jiraadhu kan godhu immoo gatii guddaa kanfalee kan na gargaaraa jiru immoo isheedha. Akkuma beekamu anaan maatiin koo waldaadha waan ta'eef sabni koo obbolooti koo abbaan koo saati koo waldaadha waan ta'eef amantootuma kootu jireenya koo kana sochoosa. Uummatuma gooftaa qabanii gooftaa hin qabnetu jireenya koo sochoosaa jira. Malee wanti sun mana kiraayitee amma seena hin kaffalu inni. Akkasi. Egaa galatoomanuu warri haga ammaatti isin tumsanii ulfina argatanii tariitii ogeessi amma ka jedhee yoo maallaqee haga ammaa argame wallaanamtanii ilaalamtanii sirriitti fayyuu dandeessu abdii jedhudha. Kaanserii kanarraas dhukkuba jiru hundumarraa. Ogeessi kan jedhu qaama keessa dhukkubii jiru qulqullaa'ee beekamuudhaa fi biyya alaatti ilaalamuu qabdaadha. Argamuu dhiisuuf argamuu dhiisuunsaa jiraachuu dhiisuunsaa qaama meeshaa alaa sana irratti hundaa'aniiti. Kanarratti egaa inni sun poozitiivii qabaachuu danda'a, negatiivii qabaachuu danda'a. Kana keessatti yoo poozitiiviidha wantichi jira ta'e qorichi naaf kennamu qoricha dhimma sana wajjin wal qabatu. Isa naa kennanii dhukkubarraa akka hin dandamadhu. Akkam fayyuu danda'u akka kanatti natti himanni yaala. Haa ta'u. Waaqimmooti dabalamee hin fayyidu. Inni murteessaadha. Deeggarsi namaatti dabalamee yaadii ogeessotaa wallaansi isaanii walitti dhufanii kun hundi gaarii isinii ta'a jennee amanna. Namoota isaa kanatti isin daawwatan isin ilaalaniin maal jettu gara mo'aa dhufuun keessan kaayyoo fi sababa qaba waan ta'eef mee maal jettu waamicha keessan taasifadhaati goolabna. Walumaa galatti namoota mammaatti na daawwachaa jiranis na hordofaa jiranis kallattii garaagaraatiin na hordofaa jiran waaqa isaanii eebbisuu jechuun jaalladha. Darbee immoo ani haala nama keessa jiru haala baay'ee tumsa barbaadu waan ta'eef namni kamiyyuu kallattii garaagaraatiin akka na bukkee dhaabatu. Kallattii garaagaraatiin akka na bukkee dhaabatu ni jalqabaa fuula waaqa irratti dhukkuba kanaa waaqa kana keessaa buqqisuuf akkanaa kadhatan. Inni kan biraa immoo waan waaqayyo isaan keessa kaa'een akkana gargaaranii na bukkee dhaabatanii ani hojjetaa wangeelaatii wanti hin gochuu danda'u hin jiru gara waan fayyeessu hojii wangeelaan hojjedha. Kallattii sanarraan deddeebi'a. Kanaaf gara kamiin yoo akka na bukkee dhaabatanii warra kanaan dura mammaatti na bukkee dhaabatan immoo kallattii garaagaraatiin maallaqa isaatiin karaa isaatiin na bukkee dhaabatan immoo waaqayyo isaan eebbisuu ayyaana isaanii babal'isuu jechuudha. Tarii dhumarratti namoota yeroo isaanii kennanii hojii wangeelaa hojjetan gatii gurguddaa baasuu hin beekna waan ta'eef akka waldaa kiristaanaattis akka sabaattis ba'aa guddaadha ba'aan suni. Ba'aa sana ergama sana baachuun immoo gatii nama kaffalchiisa. Akka salphaatti waan dhufus miti argamu miti. Isa sana akkamitti ibsitu akka nama yeroo dheeraa tajaajila sana keessatti dabarse tokkootti. Akka hojjetaa wangeelaa tokkootti
hojii wangeelaa gaafa itti dhumnu hojii ba'aati. Ba'aadha malee kan ittiin beekamanii beekamtii argatanii waan ittiin ol kakaan miti. Ba'aan immoo maqaan isaa ba'aadha. Ba'aa waan ta'eef hojjetooti Waaqayyoo yeroo isaanii barbaadee naaf hojjedhaa jedhee ba'aa sana baatanii gatii isaan kaffalaniif harka namaa keessa hin jiru, gatii isaan kaffalaniif harka Waaqayyoo keessa jira. Harka Waaqayyoo sana keessa waa fudhachuudhaaf immoo wantoota isaarra ga'e hunduma isaa dandamatanii beela qabaa, jibbamuu qabaa, arrabsamuu qabaa. Wantooti ba'aa keessa jiru hundisaa ulfaataadha malee salphaa miti. Kanaaf wantoota isaanirra ga'e, wantoota isaaniif ta'e hunduma isaa dandamatanii akka isaan kaayyoo isaanii isa dhumaa sana bira ga'an. Galma isaanii isa galgalaa sanaaf akka isaanii amanamanii hojjetan. Isaaniif ta'es isaaniif ta'uu yoo baates amanamummaadhaan hojii wangeelaa kan akka galmaan ga'an mijachuu danda'a, mijachuu dhiisuu danda'a. Ta'uu danda'a, ta'uu dhiisuu danda'a. Kan keenya ba'aadha malee kabaja miti, ulfina miti. Ba'aadha. Ba'aa immoo gad jedhanii baatu. Kanaaf gad jedhanii akka isaan ba'aa sana baatan. Baachuu akka danda'an. Adaraan nutti kenname sana gad jedhanii baannee galma Waaqayyootiin nu yaade sana ga'uu akka dandeenyu akka isaan danda'an ergaa koo dabarsuufii barbaada. Haa ta'u gaa isinis fayyaa Waaqayyo raawwatee isinaa gargaaru. Talii amma homaayyuu jettan jabaattan garuu waggaa tokko guutuu yeroo ulfaataa akka dabarsitan sirriitti qoradhee dhaga'een jira. Ammas immoo dhibeen keessan ulfaataadha. Jabaattanii maasoftanii namoonni nu daawwataa jirtan immoo akkuma isaan waamicha taasifatan maallaqa xiqqaa maallaqa guddaa osoo hin jedhin bilbiltanii jajjabeessuun bilbiltanii kadhachuufiin kara hundumaa bira jiraachuu keessan mul'isaa waamicha jedhunis akka televizyiinii mo'attis akka qophii tumsa mo'attis isiniif taasifnaa. Egaa raawwattanii immoo fayyitanii dandamattanii deebitanii immoo galateeffachuudhaan tajaajila keessanittis deebitanii maatiin keessanis boqotee immoo Waaqayyoo wal nu agarsiisuu jechuun jaalladha. Kabajamtoota daawwattoota televizyiinii mo'aa qophii tumsa mo'aatiin har'a hojjetaa wangeelaa ayyaanaadhaaf kan dhaqqabne isinis birmadhaa fi dhaqqabaa fi jenna irra deebinee torbeessaa ol fakkaataatti immoo qophii keenya qophii tumsa mo'aatiin maatii tokkoof yookaan nama dhuunfaa tokkoof immoo kan dhaqqabnu ta'a jechuudha. Saa ol fakkaataatti qophiin tumsa mo'aa keenya kanarraa kan daawwattan ture qophiileen televizyiinii mo'aafan biroon itti fufuu turtii gaarii. Egaan jadiin nama daaree guyyaa tokkos gammadaaree anuusi fankuula jiruu keemma daaree. Madaan kee kan kooti mucaa koo anuusi fankuuta dhumaa kee numna si caale nan caalu jabaadhu sin baasa gumaa kee dankaasi dhankee itti boochuu dhufee na tusaaka cufaa kee boquu gad qabaa hin adeemtu qabeen ol si kaasa kufaa kee.